Makiinaa dhiisi, yoo saayikila qabaatee hugatteemi an jaalarraa hin haja malee saayikilaa fi makiinaa fi kanarraa jaalalti kanaa miti, ati jaalalan beektu. Anaan jaalalan beeku. Jaalala beektu. Silaa jaala beekee jaala Ati kamitti dhalaa si dardaraa Si dhiisee si dhalaa takkaan biraa argee jala. Si dhiiftee abbaa. Hashama harka fuune, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, akkami, nagaa fayyaa jirtanii, jajjabaatanii isin jechaa jirra. Gaa dhufnee jirra, dachaanee jirra. Duniyaatu isinii dhufte, isinirraa illee turte, dhiifama isiniin jecha dhufe. Takkanaati irraa oduu ajaa'ibaa, gadda ajaa'ibaa tokko qabadheetiin isinii dhufe. Oduun tun tamaalii jechuun keessan hin oolamu. Waan narra dalagu jiranis argu jirtan. Fatihaa Tuubilleen ilillii siin mana galfatee naan jette, akkasuma balloo isheelleen ilillii siin mana galfatee naan jechu jiran. Ani ilillii irraa quban qabu. Dhufte mana kiyya, akka keessummaan na bira dhufte, amma ofirraa gizeen haasoo akka akkasii san irratti arge ari'eetiin jira. Ani dhalaan jaarsa namaa namarra jaalatu geelee sinaan taatuu jeetiin hanqaan barbaree fuula isii dibu takkatti firraa baasee jechuu. Ani fiifuu mataa kiyyaafuu na beeytan niin hinaafa. Ani dhalaa jaarsa namaa namarra jaalattu hin fadhu, firraa ari'eetiin jira. Akkasumattiin dachaas isa arra waan ajaa'ibaatiin irra qabadhee dhufa. Maali jechuun keessan hin oolamu. Maali, ati dhiiraa miti? Intalli sun akkamitti si dhiistee baar jaalatti? Ati maal godhuufi dhabdee? Baar maal godheefi baar jala deemti? Baar qabeenya achi jaalatti, maal qabeenya achi dhalaan naman jaalattu. Dhalaan yoo nama jaalatte meera jaalalaa san dhugumaan silaa itti dhimmiste, itti dhimmiftee jaalala san qabaatteefi arra baar jala hin gortuu jeetiin irra sukkara itti kaasanuu amalli isaa funyaan irra ta'a. Sukkara itti kaasaa dawwalee fiitiin jira, dhufuttiin jira naan jee. Arra waaniin dachee tub godhu asumaan na daawwadha, nu faana turaan afeerraa kiyya. Takkanaatii kaamaraa keenya dhokoffannee jira daawwattu. Takkanaatii hordoftoota kiyya, kaamaraa kiyya dhokoffadheetiin jira. Waan hin dachee godhuu taa'u isinillee asumaan na daawwadhaa. Isin jaarraa guddii ajaa'ibaatiin itti baasu ta'a. Gurbaan kana na aarse, inumaa illii daran illii daran anumaa aaree dhufu. Dastu hayyaa gurbaa kana barta, intalti tun dheengaddaa sababa silkii asitti tumamte sanii bar. Hayyee anu. Isaa jechaa bar. Hayyee anu. Yaamtee jirtaa? Yaameetiin jira. Isaa jecha intala tana tumneemi. Ee. Intaluma tana maal sirraa dhabdee baar jala deemtee baar hin tuttuqin hin jaan. Hin tuttuqinii baar. Ajaa'iba qabdii tunis. Kun haadha gaaraati. Fatiyaan qofa dubbatti. Eenyu? Akkanaatii daawwattoota kiyya, dhufee jira, asumaan nu hordofaa. Dachaasisa. Maal isa turtee namarra hin bultu? Hoseen haa. Nu turtee haa. Maal akka naan ta'u? Maaliif ni hanta? Haa? Fardiistee? Maaliif siyaa? Haa? Nagaani? Arraa jaa jabduu siyaa. Nagaani tokko? Nagaani. Gaddi? Hin bane. Abdii? Gamasii haziru jiran isaanis. Qabu jireenya? Akkamatti? Dubachiin seenaa. Maal seenta sumaan bira seentee dhala ittiin nu tuffatte? Dhalattee nu tuffatte. Dhala addunyaa kana sossoosu jiran. Haa, dhalaa biraa zuma tan abdii waliin nama nu bira teessa mara hoo. Fataa, ati akkamatti? Akkam, nagaani? Nagaa. Maal eessatti tabbatte? Maal jira? Maal taate isaati barana? Maal jira? Qilleensa kana gubbaa isuma ajaa'ibaatiin argu jira. Saniin deebiitiyyaa gaafa kaan aflaa hojii goonee sanis namni si jalaa fudhate, ati maali? Kanaaf na yaamte amma. Ee, kanaanis yaa. Maalumaa dachaas kun irrinuma maal qabdaa? Saniinis yaa. Egaa hir'ina tokko hin qabdu, maali wanni akkanaa tun maalirra dhufuu Sirraa taate dandeessee? Mucayyoon tun bilaash ol kaatee baaritti jaalachuun eegallee bilaashiinti sirraa waa dhabdee sumaa baar akka jaalattuu godhee hunjaa baran. Waa maqaan na hubee. Maqaan akkami sii godha? Hai. Duuba adeemtu amma isiirraan kaadde. Akkamitti isiirran kaate? Isiirran kaate na dhiifteeti qabeenya jala deemtii, makiina jaalatte malee baar hin jaalanne jettee ol baastee haasawutti hin jirtu. Akkamitti Duuba san isaan dhuguma haa. Akkamitti dhuga? Dhalaan bari isin hunda. Saayib duniyaadhaa bara. Jaalala meeyira jaalalaa jaalala mi'ootuu san silaatti San duri. qabeenya jala deemtu. Na dhagaye, san gaafa duri wanni amma haasa'u tun. Ammaas numa jedhu. Dhalaan amma yoo qabeenya qabaate jaarsaa dhiiftanii deemu. Dhalaan ammaan tanaa. Dhalaan gaafa dur akki jan dhagaye. Hayyee. Lafaanitti. Jaha jan. Addunyaa irra. Sadi ni duutee jan. Hayyee. Sadi addunyaa irra jirtii jan. Sadeen addunyaa irra jirtu sun dhiiroo. Eewwa, akkasiin na gaafadhu. Sadeen duutee na gaafadhu. Taduu isin gaafatu addunyaa irra jirtu naayi. Narraa dhalii siifiin darbaa. Hayyee. Nakkan nabbi siifiin faffacaasaa qabeenya bara. Hayyee. Na dhawi siin dhawaa. Sadeen tana addunyaarra jira. Sanii makmaasaa. Dhaga'i waa malee hin makmaaksin. Kanaafuu dhalaan sadeen ta duute san salaata dhiiraaf dawaa qabdi. Dhalaan amma addunyaarra jirtu tana. Duute, duute. Tan ammaan tanaati. Addunyaarra jirtu Bakka itti tanaa gootee waan akkanaa tana haasoytee waan guddaa gootee an amma ililliin na caalti. Ililli isin San caalti. gubbaan an dhiira. Ati akka baarsan lafa qabu dadhabde. Baarre wanni jala deemtuu bar dhalaan biyya teenyattuu. Qabeenyaa miti. Ammasii qabeenya Shufeera ta'ee fedhe dhalaan biyya shufeeraa teenyattuu. shufeerummaa miti. Miskiina fedhe ka baadiyyaa fedhe yoo ati jaalala qabaattee fi jaalalaan qabsiistee miti yoo tan akka si jaalattu goote si dhiiftee baar jala hin deemtu. Baar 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 jechaa maal ta'u baar makiinaa makiinaa namayyuu qabu baar bichaa qaba. Duniyaa na dhageera. Makiinaa jecha jaalatti Amma baar. duuba ni Siin beektaa. kun itti wallaale michiyyoo tana. Isii tana ni beektaa na jaalatti. Dura gaafa mana kana na yaamtanii. Nin beeka akka si jaalatti. Isiin na jaalattu hin beektu. Nin beeka. Saba sirra dhaabbannee wajjin osoo waa dalaynuu haflaa godhee fi bakka guddaarra waliin ga'e jennee osoo jennuuti dhalaan afaan namaatti garagalchaa garagalti. Baadiyyaa deemtee Baar hin dalagattee. jaalanne bara ammaas. Baar intaltuu itti godhatte malee baar hin jaalanne jaartiin isaa isarra bareeddi. Isiirra bareeddi. An baaruma wani na Ama jaalladha. burcuqqoo burcuqqoo fakkaatti Fatiyaan cinaa isiituun geessu ililliini jaalattullee yoo feetanatti yaali. Ililliin cinaa Fatiyaan Waatu geessu. mana kee fiddee nan deemtuuni. Ani moo ani guyyaa dheengaddaa booda balbala mana kiyyaa baatu intalti inumaa waan biraa fixxeeti jaarsa keetti irraa quufan qabu jettee yoon jaaladhe. Baaris wayitti godhatte malee baar jaalateeti miti baar amma immoo makiinaayicha jaalattee baar jettee baar irraayis dhaabbadhu akka nama Kun tokko. dhugaa miti. Dhugaa miti. Intalti wayitti godhatte. Ati jaarsa kee abdii Ani bar. Ee abdii bar. Ee nin beeka. Akka abdii ta'e nin beeka. Namni amma abdii beeyne namni taajiraa tokko ka viillaa qabu ka makiinaa bareedduu foto modeela karaa kana geessitu dubbise. Dhiisee jala. Ati yuutuubaraa Jala akka jala gortee kuttuu si beeka. hin kutu akkama. Dhalaan sadeen addunyaa irratti hafte tun cufti baddu. Laa dhalaan hundi takkaa miti. Ani miskiinummaa isaa tana keessatti gartee jaalala inni naa qabuun beekaa jaalalaan qabuufin beekaa ani ilillii miti. Ani duniyaadha. Ani jalan goon. Ani bar sanumaa'u ilillummaan sanuu woma sirraa dhabdeen jechu jiraan. Maal? Kush qabeenyaa jecha. Waan dhiiraa sana. Ani imma Waan woma dhiiraa sirraa narra dhabde. Bilaashii. San dhugaadha wanta kan si. Woma sirraa dhabde. Wayii si hima asirratti. Waan bareeda. Hayyee. An dhugaadha zinaa namatti hin godhu. Akkasuma Namni namni tokko- namni akkasuma Ilmoon baay'ee namaa. zinaa namatti Dhagaa ani immoo halaali. Ilma halaaliin Ilma dhala. halaali. Na fichisiisa. Hayyee. Ani dhalaa fadhi hoo jaaladha. Akka dhiira ammaan tanaatti. Nama wannaatiin fakkaadha malee yoo na laalaniin akkas fakkaadha malee dhalaa biraan bula malee yoo mana kee jiraatte Bar bultee. hin tuqu. Dhalaan ammaan tanaa Na dhaga'i. fireendii qabattee dirqama waan san sirraa feeti. Dirqama An san hin godhu. waanin si Dhugaadha san hin godhu an. Hin waan goone san isiis. san hin godhin. Hangaa Ammaa san godhi. yoon halaal hin godhatin bismillah rabbi nu gidduutti San hin godhi. godhu an san. Bar namni san bichaa waliin jaalatu. Dhalaa tana gisuma haasoo. Dhalaan guba akka san irra geessee beekna. Bikka sanii miti. Tasgabbeessitee afaaniin jaalalti bar san nama akka nan bichaa miti. Tasgabbeessitee afaan nagiyaa jaalala bareedduu kalaama bareedaa silaa Annatti intala na tana qabsiiste. Anamma isii Kush lama. addunyaa jecha na jibbite. Miskiinummaan qabdu sanqa keetiin ni qabda fayyaa jaan qabda miskiinummaan qabdu. Dhuga miskiinummaan qabu. Bar miskiinummaa- Miskiina. miskiinummaan Kanaa jecha na barta. jibbite. Baara immoo qabeenya qaba makiina qaba makiinaa jecha jaalatti jechuun qabdu kanaas. Miskiinummaan bar ta keeshaatu ta keeshaatu ni bar miskiinummaan ta sammuu baddu. Miskiinummaa sammuutis hin qabdu miskiinummaa takkaa hin qabdu muciyyoo jaalala itti wallaalteef almuhim. Jaalala wallaalteef. Bar jaalaltii yoo san Jaalala taate. akka baaritti dhab godhee san Ati maal mata dhab hin godhin. mataan awwalan isin duniyaa. Bar ani sirraa hin aaree bar. See miidiyaa kana guututti sii bareedaa sii xiqqaa kana dhiiftee Na dhagaye. abbaa ilmaanii jala gortu akkam jechuudha ni Nama aaree. arsitiyu. Yaa na dhagaye. Hai. An kanaan mataa dookaan hin godhin. Isii tanaan xurii keessa jalatti ilaalu. Dachaas bar ati araba Dhalaa caalti sagalee si haadha beeyna. duuba ciisa. Araba caalti si beeyna. Dhagaye. Ati mangisti si beeyna. Diranuma kanarra kishaati. An amma dhugaa naman tokko yoo isiin waan sanarraa dhabdee deemtu hangaan alaa godhu Waan san bar dhiisi. bar sanni kaa'uun godhanne tasanii bar. Yoo sanarraa dhabde malee waan biraa tanarraa Sannagiyaa dhabde himan qabu. Ati hundaa'uun kan inni fiicoota. Wal maal feeti duuba dhalaan? Yaani dhalaan Dhugaa waan lubbuun. adda addaa feeti haasoo adda addaa feeti meera jaalalaa jaala kana haasooma kana keessatti jaala kana gisee dhabdhab itti goote. Aboo jaartii namaatu nama baafachuu beekuttiin si beeka malee mush jaartii ta'e namni si jalaa fudhatatti ani si neeyne. Yaa miti duniyaa. Ayii. An wayii sii mana dhage. Maal dhage? Wallaahi laziin. Wallaahi siifiin kakata. Maal Dhalaa meeqaatu namni kun waliin harkata. Taniin ani isii fadhu. Isii nan feetu ani. Isii duraan dhalaa dhabee itti seenan. Dhalaa dhabdee Dhagaye. teessee isiillee hir'inallee hin qabdu akka nama takkaa yoo jechaa gaafa sanillee jaalatti haflaa akkasitti nama guutuu irratti haflaa sii goone ati immoo rakkina qabdu kana rakkinuma qabdu sana rakkina ilillii si dhiiftee fi baara abbaa ilmaan shanii jala goote tan mana kanaa kaa'e. Rakkinni miskiinummaa. Miskiinummaan qabdu fayyaan eega qabda miskiinummaa tam qabda. Na dhagaye. Gurbaan ati laaltee gartu kun fayyaa jira Kalaas. qaba. Bareedina kana qaba. Wayi, waa siinuu Miskiin kana. maal taatan? Fira makiinatti qotu gabbadhu. Makiinaa. Namni makiinaa Yoo nama dhalaan makiinaa nama feete. Ani kutaa kiyyaa yoo laalte makiinaa dhiisi yoo saayikila qabaatee hubattemi an jaalarraa hin haja malee saayikilaa fi makiinaa fi kanarraa jaalatti kanaa miti ati jaalalan beektu. Anaan jaalalan beeku. Jaalala Ee silaa jaala beekee jaala Ati kamitti dhalaa si dardaraa Si dhiisee si dhalaa takkaan argee si dhiiftee abbaa ilmaa ishee jala Dhalaa takkaan makiinaa argee- makiinaa ittee maqaa Dhalaa namaa takkaan buusitaa si argee jaalalan beekne. Dhalaa qabaachuun turanii ani nama fuudhee jiru adda wajjin hin jirre malee. Sanbarta fuutee yoo ta'e dura fuutee dhiifte sana waan hin qabneetti. Ee dhiisisan. Moosaniitutu akkati ganaa dhalaa godhattee ilaale si godhee si biraa kutee. Walleen isitti waa deemtee hafa. Sanxee bilaashii miti. Amma akka gaafa san na goote jettee waa kanatti illee boontu. Hin beeku. Ammaa saniif Amma maal irraa hin dhiifne? Maaliif sirraa dhiisan barnaa asise miidiyaa kana gubbaa akkamitti mucaa Garaan bareedaa san dhiiftee geetuma. abbaa ilmaanii jala deemti jedhanii akka waan na taateetti hin aareen. Yaa wata rabbi naa kaa khayiruma rabbi narraa hin bisine duuba. Akkam Ta rabbi naa kaa naa qoodu hin beekaa. Rabbi naa qoodu. Khayiruma rabbi narraa hin bisine. Rabbi sirraa hambise Rabbi sirraa hambise ni beekta. Isiis Rakkina Rabbi haa keetis banuuf. ni beekta. Maaliif baar maqaa dhadhoo ture? Makiinaa isaa Waan baari waan baaritti si deebi. Maali? Baaran. Yoo isii dhugumaan jibbitee jaalaloo laalteef baar Na dhaga'i. dirree kana Baar nama nan jaalladhe jaalachuu ni qabu. Naa sii mata. baar ammaas hin jaalanne. Dhaga'i. Baar Intalti isii walitti jaalatu godhatte malee godhattee an baar nama waa beekutti hin beeka. akkasuma malee baar namaa beeku. Ammaas baar waan takka walitti hin qabu. Baar namaan an abuuree biraa deeme dhiisi. Namaan an laalee unu ilaaletti hin beeku. Hin laalu. Naannoo obboleeyyiin wal beenu. Obboleeyyiin koo jiraatan qofaani. Ani bakka kana waan kanaa si sakaraa jedhu fatee dhiisuu hin ta'u. Ani baar tanaafin ol beeku. Fatee dhiisuu Duraan hin dhaga'i jaalala. ta'u. Siin dhage Ani fatee dhaga'i. dhiisuu hin ta'u. Ani gafi jiru waan hin beeku. Namni nama keenya waan beektu na beeka malee. Bahaar silaa isiin tun deemtee nama biraa bira dheeyite warra bahaar dhiiftee mee haa wal dubbadhu. Warri bahaar ammoo daawwattoonni kiyyaa ni beekan yuutuuba keessatti akkaan naa fi warri bahaar obboleeyyanitti beekan. Bahaarra intalaa tanaaf jala deemu ammallee ittiin aaraa ammallee jalaa hin dhaabuuta. Kana siin hin jaalu. Mee bahaar Sufyaan anaa magaalaa tana keessa jiru. Mee inni irratti haa bargaafatu. Amma asirra deebi'een dubbadhu. Kanaaf Jaalate gara. nama biraa haa heerumtu Anis hin dhiisu. Suuqaa seenatu. Maranis bakka kanatti. Bar baar jiruu ittiin jallanne duraan dhagaye jiruu ittiin jallanne baar. Hayyee. Baar namni jireenya isaa wal qixaate. Akka kiyyaa miti. Atis akkasuma. Addunyaa kanarra warri milkaa'e isheen addunyaa kanarra warri milkaa'e warra jaartiin gaarii fi jaartiin sammuu qabdu warra jiru. Sammuun duuba qabaachuudha isii dhiisuu hin ta'u. Ani wayii sii mana Fatiyaa bakka kanatti. Fatiyaan fatiyaa qaba baar. Fatiyaa qabaachuun bakka kana fatiyaan bakka biraan nama dhagaye. Bakka amma immoo dhalaa hunda fiduu hunda hayyamtuuf tan ani sis dhiisuu. Fatiyaan hundi dogoggora Isiin dhiiraa nu balleessee jira. Amma kanaaf Dhiiraa nu balleessee jira. kanaafuu doo kana godhanii Animma tana natti godhan keetiin jijjiira qama ofirra dhabe. Siifi fatiyaa arginu rakkina qabdan. Maalirra rakkina qabna jee? Namumaa hayyamti. Dhiira dhufte hunda dhalaa dhufte hunda numaa hayyamti. Maali isin? San ishee hojii ol gaafadhaa isin dalagaa. Isin dhiisuun ta'u Anamma- ati samma immoo waan sirraa dhabdee Anamma- baarii dhayite ati matummaan keetuu rakkoo qabda. Maali? Hirummaa biraa hin baatani. Rakkoo qabda. Maal- Hirummaa biraa nama biraa na gaafadhu horan aari. Amma tana mataa yoo kana godhan Maali kutee. mataa dawoo kaasi godha? Kutee na geetti. Amma kootu ol deebi haa. La jara kama biraan Moo rakkina kee Jara fira dhiiraa bira. beektaayii. Rakkina tokko hin qabu waan. Rakkina fira beeyi. Dhagaye rakkina tokko hin qabu. Rakkina qabda. Rakkina dhiirummaa hin qabu waan. Kanaaf irra beeku. Rakkina qabdaayii. Yalla nagee. Sanumaafuu baari kakaa'uta baara irra booda maqaan dhayin. Baara irra booda si maqaa isaa isa kaasan sin argin. Akkanaati hordoftoota dacheen aaree kute dachee aarseetiin sukkaratti kaasee kute akka lolu argu jirtanii homaa rakkoon qabu gaa namni nama aarsee nama araarsu ni jirti guyyaa biraatiin araarsaa beekute qamaatii isaarraa isa kaaseetiin akkanatti sukkaratti kaasee sanumaafuu dhiifama gizee biraatiin dardaa. Piraankii illee hin jennu piraankii waan jennee dhiifne haasuma dhugaa jirra daawwattoota kiyya as jalatti viidiyoo tana jalatti dachees waa inni jiru irraa baaseetiin jira arku jirtan. Asirratti koomantii kaaya, subscribe, share, like godha. Waan dachee goonee isin eegartanii ammallee viidiyoo biraa Fatiyaa Tube irratti isiin dhugumaan gadhiistee isiin hayyamtee baar dhugumaan isii mana dhiisee bahee isii irrattis hojjechuuf hin ta'a. Ta Fatiyaatis dachee duubattiin isinitti aansa walumaan ka daawwannu ta'a takkanaatii daawwattoota kiyya.